Waan gaarii kanatti himatta dawwalte. Waan hojii kee sifaan hojjetan isaan moo sifaan itti seenan kan itti dawwaltu maal jettaan ammoo dawwal. Ofii keetii burcitee kaan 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 mataa olii biyya dhukkubsite amma immoo isaan biraan ga'u. Fiddee na biraan geeche amma isaan biraan geeche. Ani gubata kee malee gubata biraan qabu homaa bakka akkan hojii biraattis deemee na hojjenne yaani. Deemu hojjedhu anas dhoogee deemii himee gabbayee jirarraa. Agartaa haasa akkanumatti nan dawwalee haasa Bilbila naa kenna. hin dawwalta ammas si arga. Bilbila kiyya. Saka bilbila narra. Bilbila as kenna. Dhagaa dhiisii dhaamtee mi? Warra dhaamtee dakkina sababni har'a. Wayiif taate wayiif taate waa malee waa malee narra taa'an jirtu. Waa malee narra taa'an jirtu. Bilbila as kenna. Soofti bilbila. Akkam bilbila kiyya. Fida. Hin kennu. Harkatanii natti fiigin harkaan. Fidi bakka bilbila. Natti fiigin. Bilbila as kenna. Asin dhaaba akka malee tasi dhaammallee. Bilbila as kenna. Anneen gaddaatu anneen. Qooy. Sitti naga nama. Naa gamte. Kanaafuu amma maal godha seetan? Dawwaleetoo maatiin koo akka naa dhaga'an hin barbaadu jechuudha. Waan hundumaa jechuudha. Kana hundaa maatii koo dhoksuun akka isaan hin yaaddofne jedhee tanan jechuudha. Akka isaan na jalaa hin cinqamne jedhee tanan jechuudha. Maatii koo kana dhoksu waan hunda dhosse kanan jiraachaa jiruuf akka isaan na jalaa hin dhiphanne akka isaan immoo walitti hin buuneef jedhee tanan. Har'a yoo isaan nama lamaan walirra goranii akkanatti ana na saqqaqan baay'ee natti ulfaate jechuudha. Baay'ee natti ulfaate jireenya mana jibbisiisa. Kanaafuu amma na eegaa jira akkaataa itti deemuus dhabeen jira jechuudha dhugaa dubbachuu fi kunoo amma akkuma argitan naannolee ba'e jechuudha. Naannolee ba'e na eegaa jira samoonni akkanan hin haasofne akkanan bilbila bilbileetoo rakkoo koo himan akkanan miidiyaa irratti hin haasofne akkanan waa tokko hin jenne na eegaa jira jechuudha. Kanaafuu ana amma maal gochuu qabaa? Maatiin koo dirqama waan kana beekee hubatee maatiin kiyya keessa seenuu qaba dubbii kana keessa jechuudha. Kanaan dura maatiidhaan maatiin wanti wal bira nu geechise tokko hin jiru. Ani nan dhossa jechuudha. Maaliif maatiin koo waan akkanaa akka dhaga'u hin barbaadu. Kaleessas akkuma argitan jechuudha. Mee nan dhaqa jedhee na dhoowwe. Amma immoo bilbilee tanan ayi rakkoo akkanaa keessa hin jira. Daftanii too akkana dhaqqabdan jedhee tanan jechuudha. Kanan bilbilu jedhee tanan bilbila. Nan bilbila jechuudha dhugaa dubbachuu fi baay'een aaree waan ta'eef bilbilachuu qaba. Bilbiladhee rakkoo koo naa beekuu qabu jedhee tanan yaade jechuudha. Maal godhaa jirta? Maal dawwalte? Maa godhaan jiru mee achi narraa deema. Haasawuma kiyya eeddaa bakka Maal achi dawwalta narraa ree? deema. Maal jechaa jirta? Maal dawwalaa Naan jirta? bilbila. Maalitti dawwalta? Maa harkatti bakka hin barbaadetti bilbila. Eenyutti bilbilaa jirta? Dhagechuu? Eenyutti dawwaltan jedhani? Namatti hin bilbila bakka. Namni kamiin? Namatti Eenyu haasa'uu namni danda'u. bilbilu maqaan qabu maal maal jechaa? Sookki mataa nan qabinii. Maalidha ani si gamtee too gara biraatti hin dawwalette eenyutti maalidha hin dawwaltu qo eenyutti dawwaltu? Maali akkaataa itti dawwaltu maali an jedhame? Sookki. Maali maal maal dawwaluu hedde maali gadi sitti maal dawwaltan jedhe? Achi narraa deema. Maal dawwalta? Maal dawwalta qo ati sittuma kana kanuma maal dawwalta? Maal dawwalta? Anuma hunan dawwaletta. Bilbila gadi si bilbila. Fidas. Kennu sookki. Gadi si bilbila. Kennitu si wayya. Kenni kenni kenni. Gadi tu bilbila. Ila akka faallaa si deebisan sitti hime sitti hime. Qooy siyya dhagaan jirtu ammallee akka dheengaddaatti na sababaa jirta. Noraatti deemi. Sittaan deebisa. Qoofachu. Akkamti sii ta'a. Tokkoof keessaa tokko qanii malee akka koonoo gudii. Bakka anan bilbiladha maal fidde? Hin dawwalta amma si arga. Hin dawwalta. Dawwal amma. Amma dawwal. Maatii kiyyatti. Dawwal ishii sin arga dawwal. Nama maatii hin qabne na seete moo? Harka yookaan luka keessi cabsee tana adabattee ta'e. Nama maatii hin qabne na seete. Akka hin dhaabne. Maatii keetiif dura si beeka. Maatiin kee dura dhagee kana waree kana. Bakka dhagaan kaa'u dhagaan maarree. Ma duraan maatti ni eessa duraan? Achi deemu hin daddarbin. Duraan eessa Hin daddarbin bakka. Waa sitti meera. Amma dawwalatti sirrii. Hin dawwalta. Dawwal amma si arga. Dawwal suma bira asuman ta'a dawwal. Silkii kana si argaa caccabsee too. Ammoo ta'a naan dhaga'ama haa dawwalamu. Gaarii kanaa goote hin dawwalatta. Waan gaarii hojjette. Hin dawwaliin isin jedheeti dhaga'uu diddee homaa. Bakka sookachi. Dhaga'uu diddee miti. Lakkisi wayyaa. Silkuma kana. Silkuma kana gadhiisii. Silkii kana in argatta. Silkuma kana ilaalta. Caccabsee tana. Silkii kana caccabsee. Kan jiru balleessi kana sase. Kai balleessi. Inni nagaa jechuun. Kai balleessi. Bilaa kiyya naa kee. Safoottan kasa kasa silkii kana ilaalta. Unkuti jii godhee ta'u. Cabsi as Kan argaa. Bilbila naa kee achi narraa deemi. Waa. Ida akka ta'eef kan yookaan immoo adda ta'e. Sitti kenna. Bilbila as kee bakka. Deem na gaafadhu. Akkatti na gaafadhu. Nan du'a ree nan du'a. Akkatti na gaafadhu. Nan du'a silaa qaanii dhankinoo xiffii na xafaata. Ida yookaan harka yookaan luka jedheen yoo modoo tokko sirratti hin argamini adabatee taa'an jirtu hojiilee taa'an jiru. Hin laalta. Haga namaatiillee si karaa dhee nan dawwaladha. Maarree. Gaarummaa kanaa gootee dawwalatta. Waan gaarii kanatti himatta dawwalte. Waan hojii kee sifaan hojjetan isaan moo sifaan itti seenan kan itti dawwaltu maal jettaan ammoo dawwal. Ofii keetii burcitee kaan kaan mataa waliin biyya dhukkubsite amma immoo isaan biraan ga'u. Fiddee na biraan geeche amma isaan biraan geeche. Ani gubata kee malee gubata biraan qabu homaa bakka akkan hojii biraattis deemee na hojjenne yaani. Deemu hojjedhu anas dhoogee deemi himee gabbee jechirra. Agartaa hawaasa akkanumatti nan dawwalee haasaa. Bilbila naa keena. Hin dawwalta amma si arga. Saka je bilbila narra. Bilbila as kee. Dhagaa dhiisii dhaamtee mi? Warra dhaamtee dakkina sababni har'a. Wayiif taate waa malee narra taa'an jirtu. Waa malee narra taa'an jirtu. Bilbila as kee. Sookki bilbila. Akkam bilbila. Hin kennu. Harkatanii natti fiigin harkaan. Fidi bakka bilbila. Natti fiigin. Bilbila as kee. Asin dhaaba akka malee tasi dhaammallee. Bilbila as kee. Anneen gaddaatu anneen. Qooy. Sitti naga nama.